Akka amaanaatitti amaanaa kiyya marfeen isii waraanuu hin qabdu. Dhaggeeffadhu. Atillee dhaggeeffadhee bara ati waan beekuu dhabdee jira. Warra miidiyaa eegdee baasuu hin Na dandeessu akkam ficcisiisi goota? waan inni an dhufeef na ficcisiisi yaa obboleessa kiyya maaluma taate. An meen poointii si hime amma jala sararee Mariyaam waa'ee Arafaat Poointii ati naa warra irraa maali? kaasee. Poointiin egaa Waa'ee waraqaa fixee naa hin tafati. Waan Waa'ee natti Arafaat. himaa Le, waraqaa fi fixxeemi. lafa Waraqaa dhaggeeffadhu. fixxeemi Arafaat. Mariyaam na him. Waraqaa fixxeemi. Wallaahi chilaalloo ni. Waraqaa fixxeemi. Ani ani sii dama dubbadha sii galee. Waraqaa fixxeemi. Sababbi dhuunfaa kiyyaati kan biyya kanas yookaan hin fidinne haa ta'u wanni sun. Fixxeemi waraqaa kana hanga itti baaste yoo ka si faana deemaa jiraatte of faana deemsisi. Yoo si faana deemaa hin jiraanne atillee hin rakkatin alallee hin Ati rakkisin mucattiin illee akka hin rakkanne mana madaamii galtee haa dalagatu. Of dandeette yookaan biyya haa deebitu. Boru ganama jecha. Wanni biraan jiru. Yoo garuu jette an jettee maal namaan maal dhagahu inni hin fati jiraachisaan hin maal rakkoo dalaysiisaan qabdaa? jetti dalaysiisa. Rakkoo qabdaa ati? An akkin sii jechaa jiru wannin an siin jechaa jiru mucayyoo tana fidee warroonni ammoo keessaa wantoota yaani wantoota hin barbaachifne keessaa wanni jettan mucayyoo tana irraa tasgabbaa haa dalagattuu dalagachaa jirti waraqaa isii xumuree waan silaa isii biyya kana keessa barbaachisu xumuree fi Mindaa qabdii mucayyoon tuni irraa tasgabbaayaadha waan silaa hin malle waan anallee qalbii hina tuqu hin natti narratti hin oofina akka kutaatitti illee am kutaa bakka bu'een yani kutaa bakka bu'een finne yani akka harargeetittis akka arsiisittis ta'e bakka bu'ee hin finne jechaa jira malee anini Yookaan mucayyoon tun akkanaa mucayyoon tun akkas Akkamtu ta'a jettee. jedhaarta ree furmaata jedhaartu jedhama. Furmaata kee dhabee bar. Wanni ati jedhaartu sun gonkumaa hin danda'amu. Wanni ati jedhaartu afaaniin usuu hin danda'u ummanni. Si qeequu hin dhiisu ummanni. Waan beekuu qabdu bar. Ani maaliif si himaara beektaa Mariyaam? Kaleessarraa baay'ee qeeqamaa ture arrabsamaa ture. Sin dhiisan kana wallaahil aziim sin dhiisan. Si kakadhaan obboleettii tiyya Mariyaam abadan sin dhiisu ummanni. Kana itti amani. Aa Arafaat akkana godhan akkas godhan wallaahi sin dhiisan. Sii galee? Kana gaafa nama hin dhageenne taate ati jabduu taate. Gaafa kun si ulfaate immoo Dhaggeeffadhu hin fati. ulfaata. Laal an kanaa Kanumaan ala danda'u. wanni haasa'u tokko hin jiru. Laal taayimiin laal Arafaat Toofiq isaa erga dhufte yoom isiin dhiyeenya dhuftee miti waa hedduu laal ani nama ilmoo namaa nama rakkisuu miti haasaati haasoftu kun illee akka ati haasoftu kanaa miti okay akka ati Gilxima si himaaraan araat Na naqii si himaa jira. dhaggeeffadhu nan fahamne Obbole ilaal. nan fahamne ani osoo nama ilmoo namaa nama ilmoo namaa rakkisu ta'uu taateeti jechuudha mallaqa kiyya baase waan tokko hin hojjedhu akkuma ati jette kana yookaan dabarsee mana madaamii galcha yookaan dabarsee akka fedhe godha okay laal Arafaat Toofiq. Kanan arga ID dalasii sansi sansi karaa karaan jiru bara. Sin dhiisanii waan kana itti amani. Fati na dhaggeeffadhu. Kanneen lamaan amantaa tam. Dalagaa dhufte. Shuuf damooza isii. Haa. Walii gallee kanaan ala jechuudha. Laal atillee jechuu haasaan kaleessa waliin haasofnee fi Maali haasaa qalee gilxima simi ani maal sin jedhan hin gaddu hoo danda'amte abbaan fedhe viizaa itti haa dalagu kanuma si himaan an kalaama lama hin beeku viizaa itti haa dalagu abbaan fedhe yookaan immoo adabatteen teessi dheengadda maal jedhaanii ture arafaatiin jettee namaa dhageettaa hin dhagahin Mariyaam waan sin jette bultaa hin bu hin bula ee Mariyaam waan sin jette hin dhageettaa ee jette jettee namaan dhageettaa hin dhagahu hin dhiistaa waan Mariyaam siin jette hin gootaa ee hin godha Wanna isiin jette mara hin ajajamtaa? Ee hin ajama. Damooza isiin sii kafaltu already sii ta'e naa ta'e jettee teettaa? Ee naan jette. Waa kana hunda ee naan jette. Ee naan jennaan already haala kanaan yoo si faana teette Mariyaam si faana haa deemtu. Yoo haala kanaan hin deemne vizaa irraa haa dalagu abbaan akkas jedhu sun jarumatti ani gadi bahee dubbadha siin jedhe. Kanuma siin jedhe kalaama tokko. Fati, biyya kana keessa oluma ka'aniituma oluma ka'aniituma yoo micattii tani idaa mootummaa keessa galchanii boru Oromoon gabbaatee wal kadhatteen alatti jechu akkuma ati jettu kanatti gaduma ba'anii guyyaa lama irraa hojjetanii. Mucayyoon tun dhuftee dalagachaa jirti. Warri jeequmsa garagaraa irra kaaftan mucattiin tun tokko biyya namaa kana keessa jirti. Fuudhee fidee masalan haa dalagattuuf fidee haa dalagattu. Jettee namaa hin dhagahin bakka hin dhagahin. An mee yaa rabbii mee rabbii jedhiiti na dhaggeeffati maal rabbi si godhe. Ani waa'ee kanaaf maa cinqama jedhaara bar an akka obboleessa tokkoo gargaare mucayyoo kana dalagattuun dalagatti itti dhiistu itti dhiisti sii galee sillee akka mataan dhukkubu hin barbaadu anallee akka mataan dhukkubu gaafa duraayyuu dubbadhe sababa kiyyaan akka kutaa walitti hin buune ani akka nama tokkootti yookaan akkasi gargaare Maryamillee akkasi Mee gargaarte na dhaggeeffadhu obboleessa maal ati maaliif garaan hin yaadne na oofta qoy. Si oofaan jiru kiyya dubbataa jira bara nama dubbataa jira maaf waa'ee kanaayyuu haasofna deddeebine yoo taate Mee mucayyoon tana hin haasofne dhaggeeffadhu maaliif hin haasofne dhaggeeffadhu wanni wanni haasaa jiruuf mucayyoon tun masalan gaafa bismillaa jettee haadhaaf abbaa irraa manaa baate amaanaa kiyya keetiillee miti. Amanii fudhu. Amanii fudhu. Amaanaa kan kee yoo ta'e erga si deemsisaa jiraatte. Amaanaa akka amaanaatitti amaanaa kiyya marfeen isii waraanuu hin qabdu. Dhaggeeffadhu. Atillee dhaggeeffadhee bara ati waan beekuu dhabdee jira. Warra miidiyaa eegdee baasuu hin Na dandeessu akkam ficcisiisu goota? waan hin an dhufeef na ficcisiisi yaa obboleessa kiyya maaluma taate. An meen poointii si hime amma jala sararee Mariyaam waa'ee Arafaat har'arraa kaasee. Poointiin egaa Waa'ee waraqaa fixanaa hin tafati. Waa'ee Arafaat. Waraqaa fixxeemi. Waraqaa fixxeemi Arafaat. Mariyaam na him. Waraqaa fixxeemi. Wallaahi chilaallo ni. Waraqaa fixxeemi. Ani sii dama dubbadha sii galee. Waraqaa fixxeemi. Sababbi dhuunfaa kiyyaati kan biyya kanas yookaan hin fidinne haa ta'u wanni sun. Fixxeemi waraqaa kana hanga itti baaste yoo ka si faana deemaa jiraatte of faana deemsisi. Yoo si faana deemaa hin jiraanne atillee hin rakkatin alallee hin rakkisin mucattiin illee akka hin rakkanne mana madaamii galtee haa dalagatu. Of dandeette yookaan biyya haa deebitu. Boru ganama jecha. Wanni biraan jiru. Yoo garuu jette jettee Maal namaan maal dhagahu inni hin fakkii? jiraachisaan hin Maal rakkoo dalaysiisaan qabdaa? jetti dalaysiisa. Rakkoo qabdaa ati? An akkin sii jechaa jiru wannin an siin jechaa jiru mucayyoo tana fidee warroonni ammoo keessaa wantoota yaani wantoota hin barbaachifne keessaa wanni jette mucayyoo tana irraa tasgabbaa haa dalagattuu dalagachaa jirti waraqaa isii xumuree waan silaa isii biyya kana keessa barbaachisu xumuree fi Mindaa qabdii mucayyoon tuni irraa tasgabbaayaadha waan silaa hin malle waan anallee qalbii hin tuqu hin natti narratti hin oofina akka kutaatitti illee am kutaa bakka bu'ee yani kutaa bakka bu'een finne yani akka harargeetittis akka arsiisittis ta'e bakka bu'ee hin finne jechaa jira malee anini Yookaan mucayyoon tun akkanaa mucayyoon tun akkas Taa jechaa jedhaarta ree furmaata jedhaartu furmaata kee dhabee bar. Wanni ati jedhaartu sun gonkumaa hin danda'amu. Wanni ati jedhaartu afaaniin usuu hin danda'u ummanni. Si qeequu hin dhiisu ummanni. Waan beekuu qabdu bar. Ani maaliif si himaara beektaa Mariyaam? Kaleessa irraa baay'ee qeeqamaa ture arrabsamaa ture. Sin dhiisan kana wallaahi aziim sin dhiisan. Si kakadhaan obboleettii tiyya Mariyaam abadan sin dhiisu ummanni kana itti amani. Aa Arafaat akkana godhan akkas godhan wallaahi sin dhiisan. Sii galee? Kana gaafa nama hin dhageenne taate ati jabduu taate. Gaafa kun si ulfaate immoo Dhaggeeffadhu hin fati. ulfaata. Laal Sii galee? akkanaa Amma ala na wanni dhibee. haasa'u tokko hin jiru. Laal taayimee. Laal Arafaat Toofiq isaa. Erga dhufte yoom isiin dhiyeenya dhuftee miti. Waa hedduu laal ani nama ilmoo nama nama rakkisuu miti. Haasaati haasoftu kunillee akka haasoftu kanaa miti. Okay? Akka Wanni kutaaf kutaa waliin bu'u hin jiru. Kutaas bakka hin bu'an kunniin. Ani kana Anama kutaa barbaadi kaasees wanni kun jedhaa kaasee jiru bar. sanii Ani har'a dubbatu. sodaanne Mari'aan boruun akkatti na sodaadhe dhageenye. bar hin nafse. Akkatti na dhagaye. Yaani amma masuula ofirraa hin kaastaa hin deebistaa already jettee kana haa dhaga'an jechaafi malee ati amma kana murteeffachuu ni dandeessa. Haasa'uyyuu sheemiidha beektaa nana qaba akkanaa sheemiin. Maal godhanii maal godhuu jedhanii garuu wanni isii aarsu kinoo ila laalaa dhageeffadhaa. Wanni akkanaa kun. Faadii taatee gartee namni si bira hin jirre gartee. Haasaa hin beektan, sagalee hin beektan, loqoda hin beektan. Faadii taatee gartee namni si bira Dhageeffadhaa. hin jirre gartee yeroo firii. Assalaamu alaikum lubbu akkam nagaami lubbiyyee hoggaa faadii taatee gartee namni si bira hin jirre gartee yeroo firii taate sagalee naa qabi dhaggeeffadhuuti massayii dhaggeeffadhee massaa okkee naa qabi ayyee. Dhageeffadhuuti massahii dhageeffadheetti massaha. Dhageettanii dhage durarraa isin dhageessa baay'ee. Akkam nagaami lubbiyyee hoggaa faadii taatee gartee namni si bira hin jirre gartee yeroo firii taate sagalee naa qabi dhaggeeffadhuuti massayii dhaggeeffadhee massaa okkee Akka. naa qabi ayyee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lubbuyyee akkam nagee fayyaadha jirta. Sagaleen ta'e baata kan dhagaatu. Akkam nagee qabda. Warra tiktaak irra dalagee jiran lolii ni jirta. Akkami mana madaamii jettee gaafatte. Saanuma dhiitaa mana mana dabtaa huccuma miicaa malee waan biraan gootu. Oromoo bira dalaguun bareedduu miti. Wala siif taanaan yeroo jeetiin hin jira. Ani jee jira. Oromoo bira 400,000 naa hannani. Wala Oromoo bira dalaguun jira. Oromoo bira dalaguun rakkoo gurguddoodha bareediti. Nama sin beekne amma sin beekne bira galattee maallaqa fayyadattee dhiqattee dibattee huccuullee isaanis si bita. Akka feetan jiraachuu toora bareedduudha. Garuu akkam jira intalti sin taane. Asti miti sagalee irraa sin dhageenye. Taatu saadha yeroo kun dubbisee sumaa dhabuufse malee. Eh, narra bilbilame qoy. Moobila Qoy. footollee ni dhaqa. Taatu bilbiluu mucaa bira. Nama subii akkasitti gisee dhuftetti hima. Osuma dhalan taane nageemaan itti hime. Ishiin nageessite. Jechuun ishiin elloo isii jala dalagee maallaqa biizaasii kan akkaan kafaluu nafitti immoo immoo isuma bira dalagee akka maallaqa baatii naa kennitu. Adda baafadhee isin mari'adhee. Siima malee rakkoo mana keessatti akka jirtu rakkoon guddoon islaama dalagaan tun nufaa deemte rakkoon hin jirtu saadaati. Dalagaan tun siraa deemte isillee kanarraa naa kan isillee anamma isii caalaa naa kan. Wallaahi laziim. Gochuu danda'an har'a waan akkanaa haasa'an itti dubbataa jira malee Mariyaam dhugaa guddaa qabdi isinii galee dhugaa guddaa kana ilaa isin dhageessisa wanni ol baasee akkanaa kun immoo tashwiisha silkii mucayyoo irratti laal silkii mucayyoo irratti miiseejii 10 15 wallaahi laziim wal faana miiseejii sheemii isin qabsiisu yoo dhageeffatte yoona ofitti gadditu sii galee Ofirratti hin hiine bilbila isii amma mucayyoon akkanuma keettee mucayyoon miskiina homaa hin beektu. Arafaat. Arafaat wata akka hin beektu qasaman billaa. Ila wanna takka hin beektu. Isiin yookaan haasofti bilbila akkana gootee deemti. Isaan maal jedhaniin summii summii keessa jiru. Ila. Assalaamu alaikum lubbuu akkam nagaami biyya hoggaa faadii taatee gartee namni si bira hin jirre gartee yeroo firii taate sagalee naa qabi dhaggeeffadhuuti massayii dhaggeeffadhee massaa okkee. Massahami rabbi si haa massahu. Ispiikariidhaan isinii banaa haga dhumaa'ee. Kanatu mucayyoo dalasiisaa hin jirre Oromoon haa bartuuf. Nama summii akkanaa kana borullee kutaaf wanni massahamtee isin haa baatu ispiikarii isinii fida. Isin taane. Sagalee asirraa hin fakkaatamee qo'aa akkasii.